Ashamaa, akkam jirtu kabajamtoota koo? Nagaan koo kabajaaf jaalalaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa, galaa wanta nuuf ta'u, waan nu ijaaru, dhaamsa gabaabduun isiniif qabadhee dhufee jira. Hanga dhumaatti akka isin na caqastaniif yookiin na dhaggeeffattaniif kabajaan isin affeera. Guyyaa tokko namoota lamaa fi muka gurguddaa wal fakkaatu akka jigsaniif yookaan akka muraniif isaaniif kenname. Lamaan isaanii keessaa inni tokko ganamaa hamma galgalaatti boqonnaa malee mukicha sana mura ture. Kuffisuudhaaf yaala hin muraa. Inni tokko immoo yeroo ciree isaas dhaqee ciree nyaatee, yeroo laaqanni ga'us dhaqee laaqana nyaatee, yeroo boqonnaa isaattis yeroo boqochuun isaaf malutti dhaqee boqotee, garuu dhuma guyyichaa irratti lamaan isaaniiyyuu muka guddaa sana qixxuma jigsani, qixxuma murani. Sa'aatii wal fakkaataatti muranii kuffisani. Achumaanii namichi inni guyyaa guutuu boqonnaa malee muka sana muraa ture, "Kun akkamittiin ta'uu danda'a? Ani ganamarraa kaasee boqonnaa tokko malee itoo ciree koo nyaatiin, itoo laaqana koo nyaatiin, itoon boqonnaa irraan fudhatiin muka kana muraa oolee. Ati garuu dhaqxee boqotteettaa, ciree kees nyaatteettaa, laaqana kees nyaatteettaa. Garuu immoo sa'aatii wal fakkaataatti muka saayiziin isaa yookiin guddinni isaa tokko ta'e sa'aatii wal fakkaataatti akkamittiin jigsuu dandeessee? Anatu si dura jigsuu qaba ture," ittiin jedhe. Achumaan namichi inni boqonnaa fudhachaa hojjechaa ture, "Baraan yeroon ciree koo nyaadhee ka'u, yeroon laaqana koodhaafis bahu, yeroon boqonnaa fudhachuufis bahu, qottoon ittiin muka kana jigsuun qarachaa ture," jedheenii jedhama. Waanan jedheef hin qaba. Obbolaa koo, yeroo wanta tokko hojjannu of dagannee, akkuma namicha isa ciree isaas itoo nyaatiin, itoo boqonnaas hin fudhatiin, itoo wanta tokko nyaatiin, garaa isaa duwwaa, garaa qullaa guyyaa guutuutti dadhabaa oolee, namicha isa boqonnaa fudhachaa hojjetee wajjiniin wal qixa muka muran. Meeqan keenya of dagannee hojii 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 irratti qofa xiyyeeffannee, ofii keenya irratti attention yookiin hubannaa toollaatiin callisnee umurii keenya malee kufnu? Obbolota durbaaf, wanta ijoollee baay'ee qabduuf, wanta gaa'ela qabduuf, waan hojii hojjechaa jirtuuf, waan boqonnaa hin qabneef ofii kee of gatuu hin qabdu. Wanta hojjennu hundumaa malaan ofiis itoo hin dagatiin yoo hojjenne dhala namaa hundumaaf hedduu faayidaa qaba. Obboleessa koo dhiiraas, jireenya kee mo'uudhaaf yookiin responsibility kee baahachuudhaaf jecha, mana kee geggeeffachuuf jecha ganamaaf galgala itoo dhamaatu, bor fayyinni kee waa hedduurra yookiin wanta hin taaneef si saaxiluu danda'a. Dhaamsa waliigalatti qabu, wanta hojjennu hojjechaa, mala fayyadamaa, malaan jireenya keenya jiraachaa, garuu immoo of dagachuu akka hin qabne, of kunuunsuu akka hin qabne yeroon argu, yeroo kan fayyaa namaa laatu Waaqayyoo, hamma tokko garuu ofii ofiif yaaduun, jireenya fayyaa ofiif yaaduun, waa hunduma ofiif yaaduun immoo hamma tokko nama gargaara. Yeroo baay'ee erga kufnee, erga wayitti saaxilamnee booda kan nuun ofitti deebinu. Waa hojjechuu dandeenya, baay'ee busy ta'uu yookiin yeroo dhabuu dandeenya. Yeroo qabnu garuu haalaan itti fayyadamnee, malaan itti fayyadamnee jireenya keenya too gaggeeffanne, at least hamma dandeenye wanta hojjennu sana akka waan hamaaf nun saaxillee of qabuu dandeenya. Of kunuunsuun hedduu dhala namaaf barbaachisaadha. Dhiiraafis durbaafis, itoon cabiin, erga dhukkuba tokkoof itoon saaxilamiin dura, namichi inni nyaata toona nyaatiin hojjechaa oolee, galgala yeroo nyaatu, hojii isaa xumuree yeroo nyaatu waan inni itti dhaga'amu hubadhaa. Inni kun immoo nyaachaa, garuu yeroo boqotu immoo qottoo isaa qarachaa ture waan ta'eef qixxeema muka jigsan. Wanta tokko ofii keenya itti of gannee dadhabnee yookiin gatii guddaatti baasnee itoo hin taane malaan yoo hojjenne wanta yaadne bakkaan gahachuu dandeenya. Yeroo baay'ee wanta tokko irratti qofa xiyyeeffachuun isa kaan nu jalaa diiguu danda'a. Fakkeenyaaf, gaa'ila tokko tokko keessatti jireenya mo'uudhaaf, konkolaataa bituudhaaf yookiin mana ijaaruudhaaf, wanta adda addaa gochuudhaaf, jireenya mo'uudhaaf itoo carraaqanii yookiin itoo nyaatiin, itoo maaliin godhin, dhumarratti yeroo wanti hundumtuu ta'ee fi dadhabina isaanii Waaqayyo isaaniif yaadee yeroo wanta hundumaa argatanii nyaatumallee nyaachuu hin danda'an. Dhukkubaaf saaxilamanii hakimiin kan nyaadhu jedhurraa kan hin nyaatiin jedhutu baay'ata. Kana qofaa miti. Itoo wanta tokko qabachuudhaaf, waa ijaarrachuudhaaf, waa asii waa walirra kaa'achuudhaaf yeroo carraaqnu jireenya ofii asii diigamaa, qaawwa uumaa, maatii ofiif yeroo laachuu dhiisuu, wanta baay'ee yookiin opening qaawwa baay'ee uumamuu danda'a. Baay'een ijoolleen xixiqqoon hiriyoota isaanii gammachiisuuf jecha yookiin maatii gammachiisuuf jecha wanta ofii isaaniif isaanii godhamuu fi malu yookiin jireenya isaanii jijjiirrachuu yeroo itti malanitti yeroon itti darbee booda gaabbiif, booda akkuma shaamaa baqanii yeroo itti darbantu jira. Hundumti keenya nama, addunyaan kun yeroo hojjennu yoo malaan hojjenne malee, yeroo ofii keenya sitoo hin dagatiin, wanta nu fayyadus biratti immoo jabaachaa, waa tokkoof rakkina tokko keessa yeroo gallu dhiphachuurraa malatti barbaaddachuu, malachi keessaatti baanu yoo barbaaddachaa deemuu baanne, yeroo hundumaa wanti jireenya keenya keessatti gaaffii ta'u boqonnaa boqonnaadhaan dhufaa deema. Kan jiraannu biyya lafaa kana keessa. Biyyi lafaa kun immoo akkuma hundi keenya beeknu, eessas yoo jiraanne, ammamiyyuu yoo wanti tokko nu guute, namni nama waan ta'eef chapter gara biraadha kan inni barbaadu. Walumaa galatti har'a kan inni obbolaa koo dhiiraafis durbaafis nama dhala namaa hundumaaf dabarsuu barbaadu, yeroo hojjennu of hin dagatinaa, yaajamaa ofii keessan of kunuunsaa. Erga dhukkubsannee kufnee, erga cabnee booda waa hundi nutti ulfaachuu danda'a. Itoo humna qabnu ofirratti hojjechuu, keessumaa kan kana argu anis dubartii waanan ta'eef qofa otoo hin ta'in, yeroo baay'ee haadholii irratti, ijoollee yeroo godhatanii, ijoollee ofiif mana ofii kunuunsuu irratti ijoolleen shamarranii, obbolaan koo shamarranii of dagachuutu jira. Hammuma qabnurraa malaan yeroo ofii fayyadamuu, malaan yeroo ofii fayyadamanii wanta goonu garuu gochuu, gamna ta'uu kanatu nu baasaa. Ijoollee dargaggeessaanis, ijoollee ola deemtuudhaanis, guddachaa jiraniinis kanan jechuu barbaadu, yeroo keessan malaan fayyadamaa. Itoo beektanii of jalan dabarsinaa, of hin miidhinaa. Waan hamaattillee deemuudhaaf akkasuma karaa adda addaa wanta hin taane ittiin saaxilaminaa. Wanta hojjettan malaan hojjedhaa. Yeroo keessan, yeroo keenya seeraan itoo fayyadamne, wanta kaayyeffanne, abjuu keenya yookiin mul'ata keenya akkuma namicha malaan yeroo boqonnaa fudhatee, yeroo laaqana isaa nyaatu, yeroo ciree isaa nyaatu, akkuma malaan qottoo isaa qarachaa ture, dhaqee immoo humna haaraadhaan hojjechaa turetti, nuunis namicha kanarraa yookiin ergaa kanarraa waa haa barannu, of haa kunuunsinu, yeroo haa hojjennu of dagachuurraa of haa qusannu. Yeroo warra gaa'ila qabaniinis waa yeroo hojjennu gaa'ila keenya bukkeedhaa akka hin dhabneef, qaawwa akka hin uumamnee fi yeroo maatii keenyaaf haa laannu, yeroo ijoollee keenyaaf haa laannu. Warri dhiiraa yeroo haadha manaa keessaniif laadhaa, warri shamarraniis yeroo abbaa manaa keessaniif laadhaa. Warri relationship qabdan hojii, hojii, hojii hojjettanii relationshipiin keessan sun akka waan hamaaf hin saaxilamneef yeroo waliif laachuun gaariidha. Yeroo hundumaa "I'm busy, I'm busy, bakka an yeroon qabu" maal maal jechuuni, yeroo keenya seeraan yoo itti fayyadamne yeroon gahaadha. Haala itti fayyadamnu sirreeffachuu, malaan fayyadamuu, gamna ta'utu nama baasaa. Gamna ta'aa, yeroo keessaniin haalaan fayyadamaa. Wanta qabattanii deemtanii ganamaa amma galgalaatti of miitanii, itti dhiigdanii, of waan biraaf saaxiltanii, itti ciccitanii booda rakkina. tokko keessa galuurraa fayyaa ofiis nun namadhaa foonii kan qabannee jirru ofis kunuunsaa, foon keenyaafis wanta tokko gochaa, lubbuu keenyaafis wanta tokko gochaa, wanta addunyaa kana keessatti itti jiraannuuf immoo waa hojjechaa, wal simsiisaa, gamna taanee, akkuma namicha beekaa sana malaan yoo jireenya keenya jiraanna ta'e Waaqayyos nu gargaara. Dhaamsan isiniif qabu kana, humnaan itoo hin taane malaan hojjedha. Waa hunduma wal bukkee simsisaa, of kunuunsaa, ofirratti hojjedha. Of kunuunsuu waa hundumarra caalaa, dursa ofii keenyaaf haalaan nuun dhaamsa koo har'aa dhagaa. Akka irraa barattani abdii guddaan qaba. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Horaa, deebanaa, dagaagaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Social media wanta gaariif qofaa haa fayyadamnu. Ittiin walaa barsiisnu, ittiin walaa gorfannu, ittiin walaa jajjabeessinu. Isa karaarraa gore karaatti adeeffannu. Wal malee waan qabnu waan ta'eef. Deebanaa, naa jiraadhaa.